jechuun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kibxata Ammajjii 30/2018 ashamaa akkam jirtu kabajamoo fi jaalatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Oduutti aanee qophii addaa waa'ee uummata Oromoo godiina Matakkal qabatee jiru isin biraan geenya. Wallee warraaqsaas qaama sagantaa keenyati. Isin keessummeessaa kas waliin turuudhaan ibsaa dhaabasaati. Hanga xumura sagantaa keenyatti waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashama akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya. Oduu guyyaarraaf qopheeffanne qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin an Abdii Bilisummaati. Godina addaa Oromiyaa Qobbootti namoonni hedduun hidhamaa jiraachuun dhaga'ame. Walitti bu'iinsa godina Walloo Kaabaa magaalaa Qobbootti 7 darbe keessa waraana wayyaanee waliin taasifameen lubbuun namootaa fi qabeenyaa irraan balaan qaqqabuun isaa gabaafnee turre. Ammas itti fufuudhaan namoonni hedduun hidhamaa jiraachuu jiraattonni magaalichaa himan. Odeeffannoon keenya gara sanaa arganne akka addeessutti namoonni hidhaman gara 200 akka gahan beekameera. Namoonni humna waraanaa mootummaa wayyaaneetiin dhukkaanfaman kunneen hedduun isaanii mormii kamiyyuu keessatti qooda kan hin fudhannee fi namoota nagaa akka ta'an maddeennuuf gabaasaniiru. Namoota hidhaman kanaan maatiin illee nyaataa fi dhugaatii geessuu akka hin dandeenyetu himama. Dilbata darbe magaalaa Amboottti simannaan hidhantoota siyaasaaf taasifame milkiin xumurameera. Simannaan magaalaa Giincii hanga lafa dhalootaa Dr. Mararaa Guddinaa kan taate tokkeetti fuulla'ee haala ho'aa fi nagaan xumurameera. Simannicha irratti daa'immanii hanga maanguddoo, jiraattota magaalaatii hanga baadiyyaa, naannichaa fi barattootaaf dhaabbilee barnoota olaanoo akkasumas keessummoonni magaalaa Finfinnee irraa dhufaniin faayamee oleera. Sagantaa istaadiyeemii Ambootti taasifamee fi namoonni 100,000 lakkaa'aman irratti hirmaatan kanarrattis dura taa'an Koongireesii Federaalaa Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee namoonni 72 dura manneen hidhaa federaalaatii bahan 39 akka hirmaatan qindeessitoonni sagantichaa himaniiru. Kaayyoon sagantaa simannaa kanaas namoonni hiikaman kun ergaa fi miira isaanii uummataaf akka qoodan kaayyeffatee kan qophaa'e ta'uu qindeessitoonni sagantichaa ni dubbatu. Dr. Mararaa Guddinaa kutaalee hawaasaa garaagaraa irraa badhaasni kan akka eeboo fi gaachana akkasumas suuraan namoota dhimma siyaasaatiin ajjeefamanii fi kan biroon kennameefiira. Dr. Mararaan simannaa hawaasnii fi qeerroon isaaniif taasise dinqisiifatanii qabsoon Oromoo duubatti deebi'uu akka hin dandeenyee fi galma ga'uu akka hin oollee dubbataniiru. Gaaffiin siyaasaa uummataa sadarkaa olaanaa irra ga'uusaa galaanaan kan fakkeessan Dr. Mararaan galaanni galagaleera garuu gara itti deemnuu fi waan hojjennu beeknu malee rakkoodhas jedhaniiru. Gara fuulduraattis dargaggoota isaanii waliin faayidaa uummataaf hojjechuuf waadaas seenaniiru. Erga mootummaan biyyattii bulchaa jiru aangoo qabatee kaasee aal-kudhan hidhamuu isaanii kan himanii fi hidhaa waggaa 2 oliitiin booda 72 dura kan hiikaman barsiisaan mana barumsaa qophaa'inaa Amboo Obbo Ashabir Onchoo simannaa uummanni taasiseefiin guddaa gammaduu himanii kabajaa uummataaf qabanis olaanaa ta'uu himan. Dur yeroon hidhaa hiikamu namoonni dhufanii baga hiigamtinaan jechuu baay'ee sodaatu turan kan har'aa garuu adda kan ta'ee fi uummanni dammaqee ka'uusaa kan natti agarsiisedha jechuun Obbo Ashabir dubbataniiru. Mootummaan waadaa seene eeguun hidhamtoota hafanillee akka hiikuu fi seerri farra shororkeessummaa hidhamuu namoota baay'ee sababa ta'es akka haqamu Obbo Ashabir gaafataniiru. Dargaggoonni magaalaa Amboo fi naannoo ishee gaaffilee hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman jedhu dabalatee gaaffilee mirgaa hedduu gaafachaa aarsaa guddaa kaffalaa turaniiru. Dargaggoonni ejjennoo kana deeggaranii fi simannicha irratti hirmaachuuf bakka biraatii dhufanis hedduu ta'uu maddeen ibsan.
Mati wani fi fironni isani ammalle mana hidatti dararama kanjiran sagantas manna kanarratti kan argaman yommu ta'u hikamu misensu tamati isani hawwin akka egan himan. Hati warra obbo Dajanee Xaafaa barreessa itti aanaa paartii kongireensii federaalaa oromoo kan ta'e amma mana hidhaa keessa kan jiru aadde Asallafeechi Mulaatu sagantaa kana irratti kan argaman yommuu ta'u miirri gammachuu fi gaddaa itti dhagahamaa jiraachuu dubbatan. Kanneen carroomanii lubbuun hidhaarraa hiikaman arguutti gammaduu fi gama biraan ammoo namoota dhimma siyaasaatiin lubbuu isaanii dhabaniif gaddi itti dhagahamuusaa kan himan aadde Asallafeechi hiikamuu hidhamtoota hafaniifis uummata waliin eegan jira jedhan. Torbee lama dura namoota manneen hidhaa federaalaarraa hiikamaniif magaalota oromiyaa kan akka Shaashamannee, Naqqamtee, Dambidoolloo, Kidaamii fi kanneen biroo keessattis simannaan ho'aan taasifameera. Oduu keenya biraatiin ergamtuun wayyaanee OPDO'n yeroo garaagaraatti maqaa haaromsaatiin uummata burjaajessitu haaromsi ishee uummata oromoo fayyaduuf osoo hin taane qabsoo oromoo laaffisuu fi duubatti harkisuuf akka ta'e namuu hubachuu qaba. OPDO'n waggoota 27 darban guutuu maqaa haaromsaa fi leenjiitiin uummata afaan fajjeessaa turteetti leenjii fi haaromsa isaaniirraa garuu haga ammaatti wanti argine qabsoo oromoo galmasaa hanqisuu fi duubatti harkisuuf carraaquu qofa. Duraan mootummaa wayyaanee fi dabbaloota ishee waliin ta'uun qabsoo bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoo irratti duulaa kan turan yommuu ta'u har'a garuu OPDO'n tooftaa bittaa jijjiiruun arrabaan waan gaarii dubbatte namoota biyya alaa fi keessaa tokko tokko dabalachuudhaan duula haaraa adda bilisummaa oromoo fi qeerroo bilisummaa oromoo irratti taasisaa jirti. Biyyoota alaa keessaas namoonni muraasni jaarmiyaa haaraa ijaaruudhaan caasaa qeerroo bilisummaa oromoo balleessuuf yaalaa kan turan ammas OPDO'n garee alaa sanatti makachuudhaan duula qeerroo irratti taasisaa jirti. OPDO'n qabsoo bilisummaa oromoo laaffisuuf qeerroo bilisummaa oromoo fi adda bilisummaa oromoo irratti duula banuun kan beekame gaafa maqaa foolleetiin as baate ta'uu namuu beekuu qaba. Utuu sirni gadaa gabrummaa TPLF jala jiru maqaa foolleetiin socho'uun faayidaa uummataaf osoo hin taane qeerroo bilisummaa oromoo balleessuuf akka ta'es ifadha. Yeroo ammaas wanti mul'achaa jiru maqaa foollee kanaatiin dargaggoo gowwoomsanii sochii qabsoo bilisummaaf taasifamu laaffisaa jiraachuudha. Haala kana raawwachuudhaan OPDO'n ofaa sossobduyyuu malee qeerroon bilisummaa oromoo fi adda bilisummaa oromoon baduu akka hin dandeenye uummanni oromoo cufti akka gaariitti hubateera. Garuu balaa guddaa uumuu waan dandeessuuf OPDO'n qeerroon of eeggannoo guddaadhaan akka socho'an gamanumaan dhaammachuu feena. Lixa Oromiyaa aanaa Jimmaa Horrootti simannaan dargaggoota mana hidhaatii lakkifamaniif taasifame. Lixa Oromiyaa aanaa Gidaamii irraa qabamanii mana hidhaa Qilinxoo kan turan dargaggoo Yusuf Alamayyoo fi Hiikaa Takiluu yeroo isaan gara maatii isaaniitti deebi'an qeerroon Jimmaa Horroo alaabaa adda bilisummaa Oromoon faayanii simannaa ho'aa taasisaniifiiru. Warshaa bishaan amboo keessa uummanni hojjetan mormii dhageessifataa turuun dhaga'ame. Hojjettoonni warshaa bishaan amboo hojii addaan kutuudhaan guyyaa kaleessaa waajjira bulchiinsaa magaalaatti hiriiruun mormii dhageessisaa oolan. Mormii kanaaf sababaan warshaan kun erga dhaabbatee kaasee hojjettoota hacuucuu fi uummata naannoo miidhuu malee bu'aa inni biyyaaf buusee kan hin jirree fi sirna nafxanyaa irraa jalqabee haga mo'iinsa Tigreetti alagaan itti wal furee biliyoona irraa buufachaa tureera. Ammas warshaa kana kan harkaa qabu mootummaa wayyaanee waan ta'eef uummanni faayidaa irraa argachuu qabu dhabuudhaan mormii irratti argama. Lola poolisoonni addaa Somaalee aanaa Hawwii guddinaa irratti banteen lubbuun namoota 6 darbeera. Lola humni addaa Somaalee guyyaa kaleessaa aanaa Hawwii guddinaa bakka Mardiidaa jedhamu irratti banteen lubbuun oromoota 3 kan wareegame yommuu ta'u dabalataanis ganama araddaa baatee weeraruudhaan maatii tokko keessa oromoota 3 qaluu isaanii fi itti dabaluudhaanis maatii kana keessaa daa'imni waggaa 4 rasaasaan akka rukutame maddeen keenya nuuf gabaasan. Dhumarratti mootummaan wayyaanee ilmaan Tigraay qofaaf mana jireenyaa hiraa jiraachuun saaxilame. Dhaamsi waraana mootummaa keessaa akka nu qaqqabetti mootummaan wayyaanee tooftaadhaan loltoota lammii Tigraay qofaaf mana jireenyaa hiraa jiraachuutu himame. Akkuma kana durallee foddaa televizyiniitiin beeksifachaa turan tooftaa maqaa miseensa loltuu fi hojjettoota sibiilii rakkina mana dhabeeyyii furra jedhuun bakkeewwan adda addaarraa lafa fudhachuudhaan nama sossobaa turan amma kaayyoo isaanii galmaan geessifachaa akka jirantu beekame.
Finfinnee, Bishooftuu, Adaama, Hawaasaa fi Maqalee irratti ijaarre kaffaltii duraa erga raawwattanii booda carraadhaan argattu jedhaa turaniiru. Sadarkaan mana kennamu abbaa siree tokko hanga afurii kan jedhu yommuu ta'u, ulaagaansaa garuu namoota waggaa 20 fi isaa oliitiin daangeffameera. Itti dabaluudhaan namoonni bara 1991 waraana keessa turanillee mana argachuu akka hin dandeenye waggaan keessan hin geenye jechuudhaan akka dorgaman maddeen gabaasan. Kanaanis mootummaan wayyaanee loltoota saba Tigree ta'an qofaaf mana kennaa akka jirutu saaxilame. Kana malees loltoonni bara 1990 hanga bara 2000 saamichaa fi humnaan lafa fudhatanii mana qabaniif ammas irra deebiidhaan manni kennamaa jiraachuun hojiin shiraan guutame hojjetamaa jiraachuusaatu mul'ata. Loltoota kanaaf filannoon bakka fedhii isaanii ofiin kan filatan yommuu ta'u hedduun isaanii Finfinnee filachuudhaan tooftaa haaraatiin saamicha geggeessaa jiru. Marsaa itti aanuunis maqaa faawundeeshiniitiin magaalaawwan Oromiyaa kanneen akka Jimmaa, Shaashamannee, Naqqamtee fi kanneen kana fakkaatan deemuuf akka jiran odeeffannoon arganne ifa godha. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaarraaf qopheeffanne kanuma qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetar baandii 16 yookiin kiiloo heerzii 17840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessise jaal abdii bilisummaa ture horii buli jenna. Kanatti aansun wallee warraaqsaa tokkoon booda gara qophii addaa jaal qalbeessaa dhangaatiin dhiyaatuttan isin dabarsa. Ammas waliin turaa jenna. Seenaa qabda biyya koo ni gagoota ni gaamte alagaan sinnaatu yoomu. Ejjannoota ani jaaran seenaa qabda biyya koo dhiiga goota ni gaamte alagaan sinnaatu yoomuu lafa ijoollee keen ijaaran ani gabrummaa baadhee akka horiitiitti mbulu nyaadhe jedheen garaa kutadhe irree dhiiraa filadhe gogombisaan jira kunoo hidhadhe loliya qeerroo biyya paakeetiin sumaabiin sirraan dhiyeessine daangarraa kukuffisaa jira huboonni. Ani gabrummaa baadhee akka horiitiitti mbulu nyaadhe jedheen garaa kutadhe irree dhiiraa filadhe gogombisaan jira kunoo hidhadhe loliya qeerroo biyya paakeetiin sumaabiin sirraan dhiyeessine daangarraa kukuffisaa jira huboonni. Jeneraal Taaddee Birruu kees guddinaa tumsa ka abbadaa buzuu nashii falamuu qixxeessa mul'ataa faayisoof kan akka baaroo tumsa Hayilee Fidaa fi jaarraa abbaa gada Aamiin Abdul Fattaaf taasifaa wuncaa madaa guutamaa hawaasiif jaalma garsaa bare Haji Adamsaa Addoof kan akka Hussein Bune Nadhii Gammadaa fi kan akka Boruu Dinne. Goota kanaa dhabne mee akka miiram waalii galuun ni beediinaaf garaasa diinaaf karaa bannee diinaaf karaa bannee dhabne gootas wareegama hedduu baafne kan falaa jirraa falmachaa jirraa nu warrallee dhabne. Waadaa seennees nuti galmaan keenyaa saba keenyaaf lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenyaa lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenyaa dhabne gootas wareegama hedduu baafne kan falaa jirraa falmachaa jirraa nu warrallee dhabne. Waadaa seennees nuti galmaan keenyaa saba keenyaaf lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenyaa. Lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya.
mineral wakobutu yolo lugotu mani dana kasunsa jala kesa wagi ujilo la kesa gota kanada meme akamirame wali galuni bedina karabani ahi dina karabani dina karabani Ummanni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz jiraatu hacuuccaa mootummaa gabroonfataa wayyaaniin irra gahaa jiru fi shira mootummaan wayyaanii bifaa fi haala adda addaan irratti xaxaa jiru ofirraa molqeeggatuuf qabsoo hadhaawaa gaggeessaa turuunsaa fi jiraachuunsaa ni beekama. Akkasumas qabsoo guutummaa Oromiyaa keessatti finiinaa jirus qeerroon Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz qodaa fi dirqama lammummaa isaa bahaa jira. Qabsoo hadhaawaa ummanni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz geggeessaa jiru kana danquuf sabboontotaa fi abbootii qabeenyaa qaqqaalii fi abdii ummata Oromoo ta'an godinaalee Benishaangul ummanni Oromoo baay'inaan keessatti argaman kanneen akka Matakkal, aanaa Yaasoo fi magaalaa Asoosaa keessaa adamsuun mana hidhaa wayyaaneetti guuraa fi hiraasaa turan ittis jiru. Akkasumas ajjeesaa fi qe'ee fi qabeenyaa isaanirraa buqqisaa kan jiru mootummaan wayyaanee ummata naannichaa saboota naannichaa biroo wajjin walitti buusaa fi rakkoo dinagdee garaagaraaf saaxilaa jira. Dhimma kanaan wal qabatee dhuma bara 2017 darbee kana mootummaan wayyaanee karoora haaraa baasuun namoota keessa ummata Oromoo beekanii fi hojii gantummaan muuxannoo qaban lafa jiranii barbaade ummata Oromoo naannichaa irratti shira garaagaraa xaxaa jira. Shirri kunis hojii jalqabaa Dr. Amsaaluu yookaan Pirezidaantii Yuunivarsiitii Asoosaan kan ta'aniin kan jalqabame yoo ta'u kunis ummata Shinaashaa naannichaa jiraatan aanaa Gilgel balasiitti walitti qabuun ummata nagaa Oromoo naannichaa irratti kaasuun walitti buusuuf karoorfachaa fi ummata amansiisaa turuun isaa ni yaadatama. Karoorri isaanii kunis qabsoo hadhaawaa qeerroon bilisummaa Oromoo naannichaa godheen fashalaa'eera. Yeroo ammaas Dr. Amsaaluun ergamaa fi qajeelfama wayyaanee irraa fudhatee galmaan gahuuf itti aanaa Pirezidaantii Yuunivarsiitii Asoosaa kan ta'an obbo Naahoo Jeemsi dhalootaan saba Gumuz kan ta'an dabalachuun yakka uummattoota naannichaa bakka hin buunee fi seenaan hin daganne barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Asoosaa keessaa baratanii fi uummata Oromoo godina Matakkal, Kamashii, aanaa Yaasoo fi magaalaa Asoosaa keessa jiraatan irratti raawwachaa jiru. Namoota hedduus mana hidhaatti guursisuuf qophii xumuranii jiru. Namoonni ergama fudhatanii adda durummaan hojii kana irratti bobba'anii jiranis tokko Dr. Amsaaluu Pirezidaantii Yuunivarsiitii Asoosaa yookaan Yuunivarsiitii Wallaggaa yeroo turanitti sabboontota barattoota Oromoo hedduu hiisisaa fi ajjeesisaa turuun isaanii ni yaadatama. Yeroo ammaa immoo ergama addaa uummata Shinaashaa fi uummata Oromoo naannichaa walitti buusuu fi barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Asoosaa gooluu irratti fudhachuun bira gahameera. 2. Obbo Naahoo Jeemsi yookaan itti aanaa Pirezidaantii Yuunivarsiitii Asoosaa barattootaa fi uummata Oromoo naannichaa keessumaa uummata Gumuz Bartaa fi Maahoo Koomoo wajjin walitti buusuuf qajeelfama addaa kan fudhatee fi Dr. Amsaaluu wajjin hidhata cimaa kan qabu ta'uun beekameera. 3. Obbo Balaay Waadishaa yookaan komishinii farra malaammaltummaa naannoo Benishaangul kan ta'ee fi bara 2016 sabboontota Oromoo naannichaa eeruu qaama mootummaa fi dhimmoota nageenyaaf kennuun kan hiisisee fi 4. Obbo Taayyee hojii geggeessaa olaanaa naannoo Benishaangul Gumuz kan ta'an ta'uun bira gahamee jira. Ummanni Oromoo fi qeerroon bilisummaa Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz namootiin shira uummata Oromoo naannoo sanaa buqqisuu fi dagoggaa sanyii mootummaan wayyaanee karoorfate keessatti hirmaachaa jirtan irraa akka of qusattan isin akeekkachiisa. Yoo tuffii fi yakka kanatti fuftan uummanni Oromoo naannichaas ta'ee guutummaan uummata Oromoo callisee kan hin ilaallee fi tarkaanfii keessa deebii hin qabne akka fudhatu isin beeksifna.
Ruma irratti qeerroon bilisummaa Oromoo naannichaa uummata Oromoo biyya laafi keessa jiraatu hunda shira walirraa hin cinnee fi yeroo yerootti bifa jijjiiruun uummanni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz lafarraa dhabamsiisuuf taasifamaa jiru hubachuun uummata Oromoo naannichaa cina akka dhaabbattan waamicha goona. Kanumaan walqabsiisuun qeerroon bilisummaa Oromoo godina Matakkal ibsa ejjennoo mataa isaa danda'ate kan kanaa gadi dabarsanii jiru. Ibsa ejjennoo qeerroo Matakkal asoosaa irra sabboontonni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakkal irraa qabaman manni murtii olaanaa dhaddacha 19ffaa dhaddacha guyyaa amajji 25,2018 ooleen ammas beellamaan mana hidhaatti deebise. Akkuma beekamu sabboontonni Oromoo 16 ol ta'an godina Matakkal yookaan dangaa Oromummaa isaaniitiin qofa yakkamanii humna tikaa wayyaaneen qabamanii mana hidhaa wayyaanee Maayikaalaawii keessatti ji'oota 7 oliif firaarfamaa turanii hagayya darbe himata shororkeessummaan yakkamanii galmee obbo Habtaamuu Bayyanaatiin irratti banamee murtee fi ragaa tokko malee mana murtiitti deddeebi'aa jiru. Sabboontonni Oromoo Matakkal kun qabeenyaa fi dinagdeen warra sadarkaa gaarii irra jiran qabiyyee lafaa gahaa qaban hubannoo siyaasaa gaarii kan qabanii fi hojii mootummaa fi miti mootummaa adda addaa keessaa hojjetan lafa jiranii adamsamanii mana hidhaatti erga darbamanii waggaa darbe. Kunis sababii uummanni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz jiraatu gaaffii mirgaa gaafatee fi karoora saamichaa mootummaan wayyaanee qabeenya uumamaa naannichaa saamuuf karoorfate danqaa akka hin taaneef jecha uummanni Oromoo naannoo Benishaangul jiraatu waggoota dheeraaf mirga afaaniin barachuu dhabuun mirga aadaa ofii kabajuu dhabuu fi mirga abbaa biyyummaa dhabuun naannichatti akka lammii lammaffaatti lakkaa'amaa tureera. Mootummaan wayyaanis waggoota dheeraaf saboota naannichaa garaagaraa wajjin walitti buusaa hidhaa ajjeesaa fi qe'ee fi qabeenyaa isaaniirraa buqqisaa akka ture seenaan ni dubbata. Hacuuccaa fi dagoggaa sanyii irratti raawwatamaa jiru irraan kan ka'e lakkoofsi uummata Oromoo naannichaa walakkaa ga'u waggootii 12 darban keessatti gadirrisaa dhufeera. Mootummaan wayyaanee hidhaa guddicha laga Abbayyaa fi qabeenya uumamaa naannichaa kanneen akka warqee albuudaa fi kanneen biroo dhalattoota Tigree hangaa'ota TPLF fi jala deemtoota ishee wajjin weeraranii saamuuf qabsoo dhalattoota Oromoo naannichaa ukkaamsuu fi uummata Oromoo naannichaa saboota naannichaa biroo wajjin walitti buusuun akkuma Oromoota naannoo Sumaalee buqqisuun karoora jalqabaa ture. Saba Amaaraa naannichaa immoo rakkoo wal fakkaatuuf saaxiluun naannoo Benishaangul biyyoomfachuun immoo karoora wayyaanee isa lammaffaa ture. Kanaaf jecha sabboontota Oromoo qaqqaalii mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jiran kanarratti ragaa barbaacha oliif gadi kaattus saboonni biroo naannicha jiraatan ragaa ta'uu diduun aantummaa fi kabaja uummata Oromoo naannichaaf qaban mul'isaniiru. Haa ta'uyyuu malee abbaan alangee ragaa namaa finna jechuun beellama yeroo 3ffaa beellamsiisuun deddeebisaa jirti. Qabsoo uummata Oromoo afaaniin sossobuun bishaan itti naquu kan mi'eeffate mootummaan naannoo Oromiyaas gaaffii uummata Oromoo naannichaa kan deebisu fakkeessuun hariiroo obbolummaa naannichaa cimsina jechuun sobaan qabsoo uummata Oromoo naannichaa duubatti harkisaa jiru. Uummanni Oromoo naannichaa saboota biroo naannichaa wajjin waggoota dheeraa wal kabajuu fi wal danda'uun jiraachaa ture fi jiru hariiroo obbolummaa cimsina jechuun afaan fajjeessuun deebii ta'uu hin danda'u. Rakkoo nama uummata Oromoo naannoo Benishaangul mudate rakkoo obbolummaa utuu hin taane rakkoo siyaasaati. Kunis gaaffii uummataa kanneen akka hidhamtoota hiikuu gaaffilee bu'uuraa gaafataman ukkaamsuuf jecha tarkaanfii fudhatamanii fi shira mootummaan TPLF xaxaa jirtu dhaabsisuudha. Kanaafuu uummanni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz jiraatu ejjennoo kanaa gadi baafatee qabsoo itti fufee jira. 1.
Sirrifi diinummaan TPLF walirraa hin cinne uummata Oromoo naannichaa irratti raawwachaa jiru qabsoo uummata Oromoo naannichaa duubatti deebisuu hin danda'u. 2. Sabboontonnii fi dhalattoonni Oromoo naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakkal ragaa tokko malee mana hidhaa keessatti rakkachaa fi hiraarfamaa jiran haal duree tokko malee nuufaa gadhiifaman. 3. Mirgi afaaniin barachuu nuufaa kabajamu. 4. Saboonni naannoo Benishaangul Gumuz jiraatan hundinuuf obboloota keenya shira mootummaan wayyaanee uummata Oromoof uummata Shinaashaa Gumuz Bartaa fi kanneen biroo wajjin walitti buusuuf xaxaa jirtu mormuun qabsoo uummata Oromoo cina akka dhaabbatan waamicha ni goona. 5. Gaaffiin mirga abbaa biyyummaa guutummaa Oromiyaa nuufis gaaffiidha. Hanga gaaffiin uummata Oromoo deebuutti qabsoon keenya itti fufa. Injifannoon uummata Oromoof qeerroo Matakkal asoosaa irraa. Ani Oromoo dagadii falmadhu mataa gadi hin qabeeni. Abbaan feetes yoo galte gantuuf gurra hin kennini. Wareegama guddaa baasinaaltu abashaani. Gabrummaa kalee sanatti hin deebi'u ni beeka Oromooni. Abbaan feetes haa gantuun gantuma. Abbaan feetes haa gantuun gantuma. Roorroo farkan kennuu manni Oromoo. Garaan dhiiraa tokkuma seenaan dheessuu maaluma yookaan kufu yookaan kuffisuu malee. Kutataan garaa kiyya namuu na baruu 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 malee. Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte. Alagaan si nyaattu yoomuu lafee jannoota ni jaare. Waa hundaa magaarsitaa maaltu sirraa dhaabama. Irra keedha dhaabdama kanaaf handiinaamu. Irra keedha dhaabdama kanaaf handiinaamu. Abbaan feete saagan gantuun gantuma haabaa. Abbaan feete saagan gantuun gantuma haabaa. Borroo farkan kennu manni Oromoo hundatti beeka. Abbaan feete saagan gantuun gantuma haabaa. Kan kennu manni Oromoo hundatti beeka. Maarra tarkaanfattu dhiigalmaan Oromoo kan mana hidhaatti osoo dararamu kan biyya hambaatti osoo dararamu. Akkam diina keenya waliin araaramu. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan guyyaa har'aaf qopheeffanne kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechaa qophii keenya guyyaa biroon hanga walagarutti nagaannuuf tura. Injifannoon uummata Oromootiif gadaan gadaa xumura gabrummaati.